ስራ ይሄ ነው። መገንባት አትችልም። ከነበር ከነበር መገንባት አትችልም። hin dandeessan ganabba'uu diiguu malee jaaruu hin beektan. Kanaaf isiniin jaabar. Okay? Abbaan manaa koomaas harkitanii jirtan. Na bashannansiisee fataa na godhee በቃ ፈታ jennee maal jennee gara abbaa mana koomaas harkitanii jirtan jechuudha. ከመልክ መልክ፣ ከቁመና ቁመና፣ ከእውቀት እውቀት ምን ያነሰው ነገር አለ? ምንም። Dhugaan isinitti hima. Na bashannansiisee bishaan irraa akka qurxummii keessa nu oofee gale jechuudha. Isinii galee qurxummii keessa akka bishaaniitti jechuudha. Jireenya keetitti jaartii kee gabbaastee hin beekne jechuudha. Zanaa fataa na godhee deeme. Obboleessa keessatti hima. Footoo isaa irra keessee waan an jaarsa kiyyaan jee gootee jaarsi kiyya inshaallah እንኳን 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 yaada isin yaaddan kana miskiina ምናምን jettanii irra keessan kana miti. አይን ባይኖረው አላህም አያርግበት። አይን ባይኖረው እግር ባይኖረው ራሱ እኔ ከሱ ጋር ወደፊት እድሜ ልኬን ከሱ ጋር የምኖር ሴት ነኝ እኔ። ገባ? ለምንድን ነው ለምንድን ነው ታውቃለህ? Maaliif akkasni beektaa? በቃ ilmoo namaati waan ta'eef jechuu isin galee nama akka isaa waan arkee hin beekneef addunyaa kanarratti kabaja guddaa waan naa qabuuf, waan na jaalatu, waan treat na godhuuf isin galee. Inshaallah waan qabeenya isin qabeenya irraa haasa'u miti. Wallaahi rabbii yoo ija qabne, yoo wanta kan qabne, an zalaalam alam kiyya isa waliin gabra isaa ta'e nama jiraatu danda'an. Inshaallah if duras ammas jechuu. Sammuu keessan keessa seef godhadhaa kan. እንኳን waan ani hin jenne maaliif jennan suuraa isaa irratti fiddanii maxxansuutu na aarsa isin galee. Osoo waan bira anallee arrabsitan rakkoon hin jiru. Confidence hin qabu, fuula isaa sodaata. Nama fuula isaa miidiyaa irratti post godhu sodaatu faatu dhufee si arrabsaa jechuudha. Namoota akkasiitiif jettee immoo yeroo kan kee, sa'aa kan kee, of kee asirratti kan namas kabaju, namas jaalatu osoo jiru of gabbuustee of laaluu hin qabdu jechuudha. Okay, hunda keessaniif. Abbaan fedhe yoo iyyeellee iyyaa iyyee iyyee isa dhiisa malee wanta sirraa hir'isu tokkollee hin jiru. Nama kamtu arrabaan kufeeme miidiyaa kanarratti? Nama kam arrabni dhabamsiise? Nama kam arrabni ajjeese? Nama arrabaaf jee du'e, nama arraba arrabsamee jee maraate, nama arrabsamee jee addunyaa gadhiisee deeme. Takkiin rakkoo keessa ni jira yoo fayyaan qabaanne malee jechuudha. Ani akka mataa kootitti arrabni na jabeessa. Namni yoo na arrabsu natti bareeda. I love ስድብ. I love መረገጥ. I love አጀንዳ ውይ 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 jechuudha. I love, wallahi hedduun jaaladha. Yoo namni suuraa if duuba na kaayee na arrabsaa oole guyyaa guutuu, oh my goodness, ቀና ብዬ ነው የምሄደው። Aboo micoo sumar sun micoo qoyaati maaluma qabda qoy gadaan kee hin darbu naan jaan. Amma famousonni tokko tokko maal naan jaan? Gadaan kee hin darbu, heerumteetillee miidiyaan numa iyyaa. Ilmoon fiddullee ganaa iyyisiisu deemtaa naan jaan. Wallaahi laasi. Famous har'aati miti ana ture. ግን baatii baatii feene raabannee miidiyaa kanarra deebinullee takka gadaan keenya hin dabaru jechuudha. Akkatti haasofnu beekna, akkatti deemnu beekna, uummata kana akkatti uummata waliin haasofnu beekna jechuudha. Okay? Saniifuu keessaafuu Oromoon dubartii Oromoo osoo hin ta'in dhiirri Oromoo yoo taa'ee na arrabsu I love, hedduun jaaladha. Because waan rabbii kan ibsan karaa biratti ofirraa jijjiiraa jira waan ta'eef jechuudha. Nama birattillee rabbii birattillee waan ta'eef. ወንድ ልጅ እንደ ሴት ልጅ ቁጭ ብሎ ነው የምነግርህ። ወደፊትም አስረግጬ ነው የምነግርህ። እዚህ ቤት ምንም ሳትጥል አትገባም። Dhumatti. Okay. Miskiinii lamaa jira. Tokko ka qalbii hin qabne, tokko ka maallaqa hin qabne jechuudha. Ati qalbiis hin qabdu, maallaqas hin qabdu. Isin galee? Isin galee miti? Viidiyoo irraa murtanii footoo kiyyaaf ka ibsaa irra gootanii post gootan, akka waan an ibsaadhaan jeen ibsaadhaaf jeef gootanii post gootan jechuudha. Dubbiin an warra guestiidhaaf, warra isiniif, warra commentiidhaaf jechaa ture fuutanii waan akkan isaaf jee post gootan jechuudha. ምንም አታመጣም፣ ምንም አታመጣም፣ ምንም አታመጭም። Dhugaan isinitti hima jechuudha. Duraanuu dalagaa miskiinaa kanuma jechuudha. በቃ የአይምሮ ድሃ ስትሆን ኪስህም ድሃ ከሆነ አይምሮህም ድሃ ከሆነ የምትሰራው ስራ ይሄ ነው። መገንባት አትችልም። ከነበር ከነበር መገንባት አትችልም። Hin dandeessan ገነበው diiguu malee jaaruu hin beektan. Kanaaf isiniin jaabar. Okay, abbaan manaa koommaas harkitanii jirtan na bashannansiisee fataa na godhee በቃ ፈታ jennee maal jennee gara abbaan mana koommaas harkitanii jirtan jechuudha. ከመልክ መልክ፣ ከቁመና ቁመና፣ ከእውቀት እውቀት ምን ያነሰው ነገር አለ? ምንም። Dhugaan isinitti hima. Na bashannansiisee bishaan irraa akka qurxummii keessa nu oofee gale jechuudha. Isinii galee qurxummii keessa akka bishaaniitti jechuudha. Jireenya keetitti jaartii kee gabbaastee hin beekne jechuudha. Zanaa fataa na godhee deeme. Obboleessa keessatti hima. Footoo isaa irra keessee waan an jaarsa kiyyaan jee gootee jaarsi kiyya inshaallah እንኳን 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 yaada isin yaaddan kana miskiina ምናምን jettanii irra keessan kana miti. አይን ባይኖረው አላህም አያርግበት። አይን ባይኖረው እግር ባይኖረው ራሱ እኔ ከሱ ጋር ወደፊት እድሜ ልኬን ከሱ ጋር የምኖር ሴት ነኝ እኔ። ገባ? ለምንድን ነው፣ ለምንድን ነው ታውቃለህ? Maaliif akkasni beektaa? በቃ ilmoo namaati waan ta'eef jechuu. Isin galee nama akka isaa waan arkee hin beekneef addunyaa kanarratti kabaja guddaa waan naa qabuuf, waan na jaalatu, waan treat na godhuuf. Isin galee inshaallah waan qabeenya isin qabeenya irraa haasa'u miti. Wallaahi rabbii yoo ija qabne, yoo wanta kan qabne, an zalaalam alam kiyya isa waliin gabra isaa ta'e nama jiraatu danda'an inshaallah if duras ammas jechuu. Sammuu keessan keessa seef godhadhaa kana. እንኳን waan ani hin jenne maaliif jennaan suuraa isaa irratti fiddanii maxxansuutu na aarsa. Isin galee osoo waan bira anallee arrabsitan rakkoon hin jiru, suuraa isaa irra fiddanii maxxansuu keessantu na aarse. Wanti naan jeef kabraa, wanti isin irra keessaniif kabraa jechuudha. Isin galee an isiniif abraarra'uuf dhufeeti miti. Maaliif jennaan hojii keessan hin beeka, ግን dilan akkatti jechuun akkatti fageessitanii wanti deemuu qabdan. Isin galaani? Wanti naan jeef kabraa, wanti isin irra keessaniif kabraa jechuudha. Isin galee an isiniif abraarra'uuf dhufeeti miti. Maaliif jennaan hojii keessan hin beeka, ግን dilan akkatti jechuun akkatti fageessitanii wanti deemuu qabdan. Isin galaani?